Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa oolmaa guyyaa har'aa waliin isinitti himaa oduu waliin isa ija nagaa ta'e xumuraatti waliin tura. Taphoonni torbee lammaffaa liigii tokkoffaa Oromiyaa ramaddii C Shaambuutti taphni ja'a guyyaa har'aa gaggeeffamee ooleera. Roobii har'aa dirree mana barumsaa sadarkaa lammaffaa irratti sa'aatii 4 irraa eegaluun Abaaboo Guduruu fi Silkaambaa gidduutti tapha adeemsifameen Silkaambaan 3-1 Abaaboo Guduruu injifateera. Siraaj Mahammad immoo Silkaambaa irraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Ittuma fufuun sa'aatii 6 irratti Ijaajjii fi Luugoo gidduutti tapha adeemsifameen Ijaajjiin galchii 3-0 Luugoo injifateera. Mulaatuu Goosaayis Ijaajjii irraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Isteediyeemii bulchiinsa magaalaa Shaambuu irratti ganama sa'aatii 3 irraa eegaluun hojjettoota mootummaa Horroo Guduruu fi Shaambuu gidduutti tapha adeemsifameen immoo tapha boqonnaa duraan galchii malee qixa bahuun boqonnaa booda galchii 3-0 kilabiin bulchiinsa magaalaa Shaambuu injifannoo isaa lammaffaa galmeessee jira. Kanumaanis qabxii isaa jahan gahatee jira. Biruk Indaalkaachoo ammoo Shaambuu irraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Ittuma fufuun sa'aatii 5 irratti Geedoo fi Baakkoo gidduutti tapha adeemsifameen galchii 1-1 qabxii qooddatanii jiru. Kiyyaa Taammiruus Geedoo irraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Tapha waaree booda sa'aatii 8 irraa eegaleen Sulula Fincu'aa fi Billoo gidduutti galchii 2-0 Sululli Fincu'aa dursaa boqonnaaf ba'uun tapha boqonnaa deebiin galchii 2-2 qabxii qooddatanii jiru. Diittaa Qaabatos taphataa urjii taphichaa ta'uun Billoo irraa badhaafameera. Tapha torbee lammaffaa xumuraa sa'aatii 10 irraa eegaleen Gabaa Jimaataa fi Horroo Bulluq gidduutti tapha adeemsifameen boqonnaa duraa galchii malee bahuun tapha boqonnaa boodaan immoo galchii 2-0 Gabaan Jimaataa Horroo Bulluqiin injifateera. Addunyaa Dirribaa immoo Gabaa Jimaataa irraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Gabaasa qindaa'eef Sanyii Cannaqaa Shaamburraa.